Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan hordoftoota kiyya, nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii. Viidiyoon amma isinii buusee jiru طبعا ta'ammaatii miti, baatii fi guyyaa 16. Subhaanallah, guyyuma abbaan kiyya aakhira mansan guyyaa viidiyoo tana waraabaa ooletiin akkasi galgala khabara isaa dhagee jechuudha. Hayyeegaa, turtii gaarii naa wajji godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan hordoftoota kiyya, nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii. Arras viidiyoo addaatiin isinii dhufee. Arra productii rifeensaa ta faayidaa guddoo irraa arkadhee ta hundinuu fayyadamee beeku saniin isinii dhufee jechuudha. Zayita rifeensaa tahee, kireemaata rifeensaa tahee, waan rifeensa urgeessuu tahee, akkasumatti zayita rifeensa akka ajaa'ibatti baatii takka keessatti farqii guddaa itti arkitaniin isinii dhufee jechuudha irraa. Hayyee, akkasumatti waan rifeensan dhiixanii, waan rifeensan dhiqatanii jechuudha. Wanni yani sadarkaa takkaffaadha. Ta akka gaariin naa taate shaampoodha. Shaampoo kaantuuti. Sharikaa tana akki isin hundinuu hundi keessanuu beekuun ooltanii, sharikaan tun wanni guutuu qabdi. Yani muntajaat ishiin, productiin ishiidha guutuu. Ka rifeensa itti dhiitu qabda, akkasumatti ka balsama qabda, akkasumatti malee spray ka rifeensa walitti seene addaan baasu jira jechuudha. Yoo kabsharuu barbaaddanii kaantuu kana fakkaataa. Shaampoon kun haala naa ta'e ati yeroo hedduun fayyadamne, baatii 4 akkana fayyadameetiin jira. Haalan maashaallah, rifeensi kiyya farqii guddaan irraa arkee jechuudha. Kana yeroo ammaa anaa fi dubri kiyya lama kana fayyadamnaa jechuudha. Akkasumatti kun shaampoodha isiniin jee. Shaampoo kana keessa aspiriina asirran isinii kaaya. Aspiriina gisee mataa nama dhukkubee namni fayyadamu hin jiru. Aspiriina kana habbaa 3, habbaa 4, shaampoon tun guddoo waan taateef habbaa 4, habbaa 5 daakee itti naqeetiin akkasitti kaantuu kanaaniin rifeensa dhiqadhaa. Haalan faayidaa guddoon irraa argate kaa'u rifeensa laaffisti. Rifeensi keenya ni beektan, yeroo hedduu kalaafaa ta'es walitti seenaa maal ja'a. Shaampoo kun firii takka takkatti addaan si baasaa. Kana malee ammas akkasumatti spray qabaa. Spray kana ergan shaampoo kana dhiqeen boodan yooniin itti facaase rifeensi namni takka takka akka wali seenaa, keessafuu micoo xiqqoodha. Mataan ishii curlydha. Kun haalan ta'eef haalan addaan naa babaasaa jechuu. Akkasumatti qinaa'a ja'anii maaskii rifeensatii jira. Sharik makaantuti. Maaskiin kunis hedduu hedduu bareedaadha. Arkamuun oolu qoya. Ara kaameeraan fagoodha jirti. Almuhum, maaskiin kunis sharikaa kaantuti. Hedduu hedduu bareedaadha. Rifeensa laaffisaa, akkasumatti wazii rifeensaaf kennaa fi san malee kunis kireema kaantuti. Kireemni kunis haalan bareedaa, keessafuu mataan isaanii warra curly taheef jechuudha. An intala kan qabata mataan ishii curlydha. Siimaa jechuu haalan tahee fi firii takka takkatti adda baasa. Ammas kireema kana keessatti zayita lamaan kanan godha. Zayita sharikaa lamaan bitee kuni أكليل الجبل جاني ريال 24 fakkaata. Almuhum, zayita أكليل الجبل مركزة kophaa isaa ittiin fayyadamu, garuu qaxraa 3 takkaa'u maal jaan naxibii 3 itti naqeetiin, 3, 4 itti naqeetiin akkasin laaqee kireema fayyadamaaf jechuu. Kunis kanuma akka isaati. Kun haalan murakkaza, fooliin isaa haalan naffaaraa. Yani baatii dabareen fayyadamee jira. Hedduu yani fooxaan teessan, makaddaan teessan gizee yani owwaa gizee nama bira dabartan rifeensi naan taane saniifuu kana kuni garuu kanarra hafiifa bareeda. Hayyee, amma maaliin isin garsiise? Shaampoo fi kireema maaskii wajjin isin garsiise jechuudha. Akkasumatti zayita isatti naqu, kireema kanan naqu wajjin isin garsiise. Rifeensa keessan yeroo takka takka zayita adda addaarraa akkasumatti waan adda addaarraan foolee baasa ta'a, takka horkarraayis yoo ta'e, akiid waan nyaatte takka waan rifeensatti neexee fooleen rifeensa keetii jetti. Yeroo hedduu waan rifeensa keetii fayyadamte, kireema tahuu, zayita tahuu, waan adda addaa hateerraayii jechuu, saniifu rifeensa kee. Foolee bareedduu godhuuf ni yaadadha duraan ummaan tiyya. Gizee qaama dhiqatteerra rifeensa fiddee ultii beetee bukuuran unsiidhaan ultii, bukuura urgaayaadhaan ultii, anis akkasuma je'ee mabkara as jala qabeetiin rifeensa ula je'ee akkana jee mataa kiyya akka jiru gubate. Mataan kiyya akka jiru gubate, garuu haalan fooleen isaa haalan urgoottuudha, akkasuma godhaa jirraa jechuun hundinuu. Kasanirra laafa gizee jirjirtan, gizee takka takka kasala qabsiistanii rifeensa ulurra shittoo mataatii jira. Normally shittoon qaama keenya dibannu takkaa'u shittoon huccuurratti dibannu ka alkoona qabdu rifeensaaf gaarii miti, rifeensa arreessiti. Saniifuu kuni qaamaafis ni taha, akkasumatti rifeensafis ni taha, hedduu bareedaadha. Baatii dabre irraa hin fayyadame, ammas haaraa hin fide. Rifeensa kiyya maasha Allah, maasha Allah, urgaa isaa waan urgaa'u haalan hin jaaladha. Rifeensafis tahee, qaamafis tahee, manaafis yoo ta'e. Almuhum kana shittoo rifeensati, qaamafis ni tahaa jechuudha. Ammas kunis shittoo rifeensati irra katabamee jira. Alkoonan qabu takka waan rifeensa arreessu takka side effectii rifeensaaf kennu hin qabu. Saniifuu haalan yani haalan bareedaa. Kana saraaha yeroo duraatiif hin fidaa, kana dura biraatiin qaba, noocii biraatiin qaba, ni baasna gaa. Kana fakkaata fooleen isaa, wow, naacima naacima jechuun rifeensa kee akkatti gizee itti dibde maal jeetiin isin himagaa, urgaan isin geesse isaa isin geesseemi. Wallaahi maasha Allah, urgaan isaa marra marra urgoottuudha. Yeroo hedduu rifeensa shittoo qaama yaani shittoo huccuu itti dibnu itti dibuu hin feenu, maaliif mataa arreessaa maal maal jaanii boodan tolchaa dhiisi. Almuhum shittoota amma isin garsiise tanaa fi tana haala rifeensaaf bareedduudha. Tana eessaa harkattanii? Bikka cosmeticsii itti gurguramutti, warri biyya arabaa keessa Su'uudii jiru achi harkattanii jechuudha. Kana tahe kana daran immoo haalan urgaa'u shittoo tana. Shittoon tun riyaala meeqan bite? Riyaala 70 na fakkaata. Kun immoo sanii gadi hin beeku, 30 ta'ee 40 waan akkasiiti kuni. Kun baay'izawee rifeensa qofa osoo hin ta'in harkaaf qaamafis ni ta'a, gizee takka takka qaama kee gizee yaani looshina gootee looshinni isaa maaligaa fooleen qaama keetii urgaa'uu akka gizee barbaadde ofi baqaqtee tuma looshinaa wajjin qaama keetirra deemtaa jechuu, hedduu bareedaadha. Akkasumatti makmariyaa waan rifeensaa hedduun fide, maaliif baatii 2 hedduu baatii dabree hedduun yaani faraqaa zayita kanaa mataa kiyya foolee isaa naan taane, gizee hundaniin dhiqa ture, yeroo hedduu bishaan rifeensa shaampoodhaan dhiquun an naaf hin ta'u. Namni tokko tokko subhaanallah guyyuu ganamuu gizee dhiqatan mataan isaanii humaa rakkoo hin qabu, inumaa ni fedhaa'u, tokko tokko akkanuma ka'ee gizee guyyaarraa giz lama fa'aa dhiqa. Ani mataan kiyya guyyaarraa dhiqatuu hin fedhu. Bas faraqaa foolee zeet akliilil jabal jedhanii, fooleen isaa haala murakkazaa, ammas foolee urgoottuudhaa miti. Haalaniin uf jibbee baatii tana waan sadii hin fidadhee jechuun shittoo, akkasumatti kunis axirma mataati. Akkasumatti makmariyaa tana maqaa isiitiin isin garsiisa, rifeensaaf haalan bareedduudha. Argitanii, riyaala 15 gurguramti, bakka shittootis akkasumatti cosmeticsii bakka itti gurguramus axaaraayis argachuu ni dandeessanii jechuudha. Hayyee, ha itti aanu maali? Kuni kana baatii sadiifin deema, kireema mataati, kun riyaala 28, hedduu hedduu naa ta'e. Kun hamuuzatii tokkos ni jira, haa joozal hindiidha, argitanii, kun haala naa ta'e. Kana mataa akka nama gel rifeensatti godhetti, gelni beetanii keessafuu irra hedduun dhiirti fayyadamtu jechuudha. Fa akkasitti mataa akka gaarii raffisaa oliin kaasu, akka nama mataa istishwaara godhee takkaa'u, akka nama mataa kaawuyyaa godhee jechuudha. Saniifuu haalan naa ta'e. San malee ammas raqwaan haalan bareedduu tan dura fayyadamee beeku tanaa taate, tana tunis 24 saha gizee rifeensa kiyya curly godhuuf fedhee rifeensa kiyya dhiqee fixeetiin san boodan raqwaa kanaan itti naqee, raqwaa jechuun qoffaa jechuudha na fakkaata. Itti naqeetiniin san booda mushixaa keerlitii jira. Mushixaa keerlitii mushixeetuman dhiisa. Ni goggogaa, subhaanallah, waa takka hin badu. Yoo rifeensa san guyyaa 3, guyyaa 4, torbaan illee teessee akkasumatti curly ta'ee firii takka takka addaan bahee si eega, haalan saabitaa jechuudha. Spray kaan irra kana wayyaa, ragawaan tun haalan bareedduudha. Hayyee, san malee maali waan rifeensa finna dura qoya. Kilipsaata rifeensa itti qabadhu. Gizee mataa tolfattee, takkaa mataa istishwaara gootee, takkaa akkasuma mataa marte itti fayyadamtu jechuudha. Kun hundinuu ni beeka. Zayita kanan isinii himuu fedha. Zayitni kun zayita ajaa'ibaa, wallaahi wallaahi wallaahi. Mataan kiyya yaani marra du'aa ture. Du'aa jechuun kiyya yaani namni ni beektan baatirraa baatii lamarraa akkatti sabgaa guddisu. Sabgaa jechuun kalara mataa jechuu, qalama mataa jechuudha. Qalama mataa fayyadamuu mataan isaa gubataa deema. Yaani aakhir fatra mataan kiyya haalan yaani wazii hin qabu ture. Akkasumatti hedduu yaani dheerallee mitii ture. Mataan kiyya dafee dheeraturraa yaani yoonin galgalaa fi ganama jala deeme, takkaa mushixee waa itti nannaqee, mataan nama hundaa akkasii baay'ee. Namni tokko tokko ani mataan kiyyan dheeratu, ani mataan kiyyan dheeratu, mataan hin dheeranne tokko tokko hin jiru jechuudha. Irra hedduun mataa dheeratu bas mataan maal barbaada? Akkuma dachii yoo bishaan itti neexee, yoo akkasumatti waan adda addaatiin kunuunsite, dachiin biqila bareedaa si baasti. Rifeensinis akkasi keessa keetirraa eegala. Waan bareedaa yoo itti nyaatte, akkasumatti waan bareedaa yoo gubbaanis fayyadamte, rifeensa kee dheeratu hin oolu, ni dheerataa jechuudha. Sanii maqaan zayita kanaa zayitii akil jabal jedhanii takkaa'u zeetii rosemary jedhaniini, haalan bareedaa. Rosemary asirran sinii kaa'ee baala isaa akka beeytanii fi haalan mataa kiyya yookiin baatii takkatti farqii guddaan arkee, karaa baby hairiniitis yoo ta'e, karaa dheeriminaanis, wallahi ati saantii 2 ol dheerate akkan arketti. San malee dheerumina malee, subhaanallah, faraagaata mataadha guuta, yaani keessa nama hin qabneef keessa godhaa jechuudha. Haalan wazii keessa dheerumina haa an waan hin jarrabee arkee ictimadaadha, fidadhaa jechuudha. Zayita rosemary jaaniini takkaa'u akil jabal jaaniin akka afaan arabattis. Hayyee, kana fakkaata. Xabaan kana shaampoodha kuni. Sunsilk ni beeytanii isin hundinuu. Sunsilk kana micooti guddoo dhufte, haalan yaani rifeensa ishii, aslan rifeensi ishiidha laafaadha, fufurdaadha illeedha, qajjiissi isaati haalan taheef kireemni shaampoon tuni balsama malee akkanuma kophaa isaa balsama ofirraa qaba. Fa kireemni isin arkitan kun gizee ilaaltan kireema haalan yaani rakishaati. Garuu faayidaan isaa faayidaa guddoo lamaa jira. Tokko baariisii, tokko star. Baarii star fooliin isaa haalan bareeda. Baariis kun immoo maasha Allah, yaani mataa ni raffisa. Gizee curly godhuu feetes, yoo waan qabaanne kireema kanaan yoonin curly godhe mataan kiyya saabitata, maasha Allah, guyyaa 2, guyyaa 3 illee akkatti wazii isaatii wajjin bareechee wanni ja'a. Rifeensa micootiyyaa ta lammaffaarrattiin arkee, takkaffaa fi lammaffaan kana fayyadamanii haalan tahee fi xixiqqoon lamaan kana fayyadamanii, kaantuu fayyadamanii, ani saniin fayyadama, almuhum family guututii jechuudha. Akkasumatti zayita amiiraataa kana gaa zayita kiyya hunda keessaa hin dhabdanii, kajoollee tiyyaati. Kophaa hin godhuuf maal hin godhanii beektanii? Zayita rubuu keessatti dhiisee an culbuman barbaada. Rubuun naqaa fi fooleedhaaf. Kun immoo bareeda, foolii hin qabu. Kun akliilil jabal, kun assaararraa hin fide. Assaara jechuun maal jechuu, yaa rabbi? Yaani cammaqamaa jechuudha, akkas na fakkaata. Kaartoonan akkatti gurguramuu miti. Zayitotii kaartoonan gurguramuu miti. Assaararraayin miizaanatti fudhadhee amma haa arkitan kuni riyaala 100, haalan bareeda. Haalan bareeda. Rifeensa kiyya wallaahi wallaahi naa dheeresse, wazii naa kennee, yaani heddummee rifeensa kiyya kan madheeraa ta'e kana wannidha, keessi isaa qullaadha. Fa maasha Allah, yaani gazaara rifeensa kiyya harkutti hin jiraanii jechuudha. Warri rifeensa hedduu hin barbaanne immoo hagasuma garuu ni dheeressa. Baby hair fuula duraa tanatti keessanitti yeroo dibaa ooltee, maashaa Allah, maashaa Allah, akka gaariitti arkitaa jechuu faayidaa. Yalla, zeeta kana ijoolleefiin kana irra heddummeessee, kana rubuu itti naqee akkasitti fayyadaafi jechuudha. San malee maaliin fidee? Kanan fidee jechuun sabaa arkitan kanarraa isa abbaa meeqan fidee. Sabaan tun sabaa gizee hunda hinnaa. Ni beektanii, gizee hannaanan takkaa warri hinnaa nuu godhe asitti hedduu qaaliidha wallaahi. Haga riyaala 300, riyaala 400 sirraa fudhatanii numaami yoo mana sii dhufan mishwaara wajji jaaniiti. Saniifuu ani yeroo takka takka yoo barbaachisaa tahe nin hannaanaa fideetiin hannaanaadhaan dibadhaa jechuudha. Yeroo heddummaa ofii kiyyaaf hin godhaa. Kiisa maruun hin beekaa, akka kiisa warri biyya teenyaa sukkaraa fi kanaan gurguru beektanii asirran isinii kaaya. Akkasi kiisa mareetiin achi keessa godhee as dibadhee bakka tanattis ashkaala ofii kaasuun beeku beeka. Yani ashkaala babbareedaa maxxansee fayyadamaanii jechuudha. Productiin tiyya ta'arraa tana fakkaatti. Mee kanneen keessarraa, kanneen productiilee kanneen teessarraa isinii taate as jala naa barreessa. Kana gahu hin jiru immoo ammallee deebi'eetiin isiniin jaa, faayidaa guddoo guddoon irraa harkadhee. Xabaan an gizeen viidiyoolee akkanaa kaasu, takka viidiyoolee akkanaa buusu, isiniif share godhu beeksisaa miti. Waan an fayyadamee irraa faayidaa argadhee, takka waan an fayyadamaa jiru, yeroo hedduu comment irratti rifeensaaf maal fayyadamtaa, maarreef fuulaaf maal fayyadamtaa jettanii naa barreessitanii, saniifin viidiyoolee akkanaa kaasuu jaaladhaa jechuudha. Zeeni kana gaheen jiru ammallee deebi'eetiin isin jaa, deebi'aa bitadhaa. Almuhum, viidiyoon tiyya ta'arraa tana fakkaatti. Comment yoo qabaattan description jalatti gabbu'aadha barreessaa. Hayyeegaa, haga viidiyoo dhufutti wal arkinu nagayaan naa tura, nagayetti hin dhaqqabu.